Wala in muttum, yoonii fi duutan, aw qutiltum, takkaa yoo ajjeefamtan lolarra jechuudha, la ila Allaahi, garuma Rabbiiti, tuhsharuuna, wali qabamtanii. Karaa lachuutu jechuudha. Yoo duutanis yoo ajjeefamtanis ammoo kabajaadhaan diin Rabbii ol qabuudhaaf jecha osoo loltanii yoo duutan isiniif irra jira. Osoonii fi diin Rabbii ol qabuudhaaf jecha osoo loltanii yoo duutan irra isiniif jira. Fabirahmatin, sababaa rahmata Rabbii keetiitiini, fabirahmatin, sababaa rahmata min Allaahi, Rabbi irraa ta'eetiini, linta, laaftee fi lahum, isaaniif. Sababaa Rabbiin qalbii tee laaffisee diin kana si qabsiisee waa hunda wanna godheeni ummata sahabaa warra si wajjin deemu kana qalbii laaftee fi walaw kunta, osoo niifi taate, yaa ergamaa kiyya, faddan, nama haala hammaatu, nama haala hammaatu osoo taate, ghaliizan, nama jabaatu, alqalbi, qalbii nama jabaatu osoo taate, jecha keetii fi hujii tee keessatti, lanfadduu, silaa ni dhangala'anii ni faca'an jechuudha. Min hawlika, moggaa ta'e silaa si biraa deemanii jechuudhaaf deema. Lanfadduu jechuun ni deemanii, min hawlika, si biraa deeman, tokko namni si amanu hin jiru jeen. Tanaaf qalbii gartee ati waan qalbii laaftuu fi haala bareedaa waan qabduufi si jala deemanii jeen. Fa'fu, irra dabri, anhum, isaaniif irra dabri, gabaabina isaanii haqa kee keessa, waa'ee haqa kee keessa gabaabachuu irraa, si biraa dheeysuu irraa, guyyaa lola Uhud san si dhiisanii baqachuu fi kana hundarraa'u dhiifama godhiif irra dabriif. Wastaghfir lahum, araarama Rabbi irra gaafadhu, Rabbii keetii araarama gaafadhu jeen. Washaawirhum, wanni mari'atanii hoggaa jirtu mari'adhuun. Fil amri, waa'ee gartee lolaatii fi waan gartee adda addaa waan ta'e waan itti hayyamtu jechuudha. Fil amri jechuun waanuma itti hayyamtu hunda keessatti mari'adhuuni. Fa'idaa azamta, hoggaanii fi muratte ammoo wal mari'attanii hoggaa muratte booda yaada san irratti hin hirkatini, fatawakkal, irkadhu, alallaahi, Rabbi irratti irkadhu. Inna Allaha, Rabbiin, yuhibbu, ni jaalata, almutawakkiliina, warra dhugaan isa irratti irkatu Rabbiin ni jaalata. Isa qunnamsiisa, isa jabeeysa jechuudha. In yansurukum Allahu, in yansurukum, yoo ka isiniif tumsu taate, Allahu, Rabbiin, yoo Rabbiin isinii tumse, falaa gaaliba lakum, namni isin hinjifatu hin jiru. Falaa gaaliba jechuun ka hinjifatu hin jiru, lakum, isin tokko isin hinjifachuu hin danda'u yoo tumsi Rabbi irraa isinii ta'e. Wa in yakhdhulkum, odoo walitti qabamanillee jechuudha, warri dachee tana keessa jiru cufti walitti qabamanii isin cabsina jedhani, isin cabsuu hin danda'anii, isin injifachuu hin danda'an. Yoommoo Rabbiin isin dhiise, tumsa keessan dhiisee isin irra lakkise, isin Rabbi irratti hirkachuu baattanii gama lubbuu teessanii hirkise abbaan fedhe. Wa in yakhdhulukum, yoo Rabbiin ka isin xiqqeessu taate, faman dhalladhii, eenyuu inni, yansurukum, isiniif tumsu, yoo Rabbiin isin dhiise isinii tumsu, min ba'dii, eega Rabbiiti. Yoo Rabbiin isin dhiise isinii tumsu, yoo lubbuma teessan irratti isin dhiise, namni tokkolleen isinii tumsuu hin danda'u. Meeshaa lolaa feetan qabaattaniis, waraana haga feetan heddummaattaniis, abadan namni isinii tumsu hin jiru. وعلى الله، Rabbuma tokkicha qofa irratti, فليتوكل، haa irkatuuyi, المؤمنون، mu'mintoonni Rabbuma irratti haa irkatanii. وما كان، waan taane ka barbaachisu hin taane, لنبي، nabiyyii kiyyaaf, rasuula baana عليه الصلاة والسلام, أن يغل، ganuun takkaa waa hatuun jechu. ومن يغلل، namni hate, يأت، ni dhufa, بما غل، waan hate saniin ni dhufa, يوم القيامة، guyyaa qiyaama. Ka gaalaa ta'e ta'us gaala duydarra kaayatee fida. Harree hatuus, loon hatuus, haala hamarratuun, re'ee hatuus, waanumaa ta'e san fuudhee fidaa jedhe. Ayanni kun sababaan irratti buute jedhanii guyyaa lola Uhud sanii Qaxiifaa jedhanii waan gartee lafa afatan tana wanni san baddee jedhan. Bannaan hoggaa barbaadanii dhabnaan dhiiruma tana Rasuulli Rabbii fudhachuun dhabuu jedhanii akkanumatti si'aadhaan. Ichirratti Rabbiin ganiimaanuu hin qoodamne, akkamitti ergamaa waan akkanaa fuudha, akkami akkana jettaniini, tun gartee waan isarraa barbaachisaatii miti ijee ayata kana Rasuula keenya qulqulleessuuf jecha buuse Rabbiin. Thumma tuwaffaa, eegasii ni kannamti, kullu nafsin, cufti lubbuudhaatu guuttamte jechuudha sawaaba isiidha. Maa kasabat, waan carraaqqatte, waan carraaqqatte jechuudha. Wahum laa yuzlamuuna, ka hin miidhamne, ziyaadaa waan isiin hin dalagin karra hin kayamne, waan isin dalayde immoo karraa hin irranne jechuudha. Wal hin qixxaawuu jaa Rabbiin, amma wal qixaa miti, akka isin yaaddanii miti, wal qixaa miti. Maal afaman ittabaa, namni deeme ridwaan Allah, jaalala Rabbii jala namni deeme fi namni jaalala Rabbii jala deeme, kaman baa, akka nama deebi'ee ni ta'e, bisakhaxin, dallansuu, min Allahi, Rabbi irraa taate. Namni gartee jaalala Rabbiitiin arkatee fi ka jaalala Rabbii hin arkatin wal qixaayii, wal qixaa miti jechuudha. Namni Rabbi kafree dalagaa hamtuu dalagee dallansuu Rabbiitiin deebi'e, dallansuu Rabbiitiin deebi'e, wa ma'waahu, qubsumti isaa, jahannamu, ibidda jahannam. Kaan ammoo jannata. Akkamitti wal qixxaataa? Wa bi'isa, waa hammaatee, almasiir, deebiin isaanii tii fi bakki isaan irraa qubatan ibidda ta'uun waa hammaatee jedha. Hum, isaan wal dhabanii je qubsuma keessatti, duniyaadhaa fi akhirattu Rabbi bira jechuu, darajaatun, darajaadhaan wal dhabanii, indallaahi, Rabbiin biratti. Addunyaa irrattu namni Rabbitti amanee qaalii Rabbii godhee waan gaggaarii dalage iimaana bareedaa, jiruu bareedduu keessa jiraata, jiruu iimaana. Kaan ammoo jiruu cinqii keessa jira, jiruu dhiphoo keessa jiran, kan fedhe qabeenyaa fi waan hunda haa qabaatu. Kanaaf darajaan isaanii wal dhabduudha. Wallaahu, Rabbiin, basiirun, ni arga, bimaa ya'maluuna, waan isaan dalagan hunda Rabbiin ni arga. Akkana argee hin dhiisu, galata isaaniif irra deebi'a. Namuutu waan dalage galata isaaniif irra deebi'a jedha. Laqad manna Allahu, laqad, wallahi dhugumatti, manna Allahu, Rabbiin ni qanani'e. Manna jechuun ni qanani'e. Allahu, Rabbiin, alal mu'miniina, mu'mintoota irratti. Laal, mu'miniina jedhe, muslimiina hin jenne. Mu'mina kanaatiitu muslima irra jabaadha. Dhugaa Rabbitti amaneeti hujjiidhaan waa hedduu dalaga waan ta'eef. Iz ba'atha, wayta erge, fiihim, isaan keessatti, rasuulan, ergama, min jinsihim jechuu bar jinsii gosa isaanii, saba isaanii, waan nama isaan beekan irraa jechuudha. Min anfusihim, lubbuu isaanii irraa. Yaqra'u, yatlu, ka qara'u, alayhim, isaan irratti, aayatii, aayata quraana. Wayuzakkiihim, ka isaan qulqulleessu shirkii fi akhlaaqa gartee fofokkota adda addaa irraa jechuudha. Wayu'allimuhum, ka isaan barsiisu, alkitaaba jechuun alquraana jechuudha, quraanaa fi wal hikmata, hadiisa, hikmaan hadiisa. Wayin kaanuu, dhugaa ta'anii jiranii, min qablu, osoonii fi ergamaa Rabbi hin ergamiin hin duratti, lafii dalaalin, jallina keessatti ta'anii turanii, mubiin, jallina ifa galaa ta'e, jallina ifaa ta'e jechuudha. Karaa qaceeloodhaa kan ta'in Rabbi sharaqsiisuudhaan badii adda addaa dalaguu, waa hedduu dalaguu turan gaa. Awalammaa asaabatkum, saba hogguma isin xuyxe, yaa mu'mintoota, musiibatu, musiibaan gartee tuqaan takka jechuudha, cabuudhaan guyyaa lola Uhud cabanii akkasitti baqachuu sani. Qad asabtum, isinis dhugaa ka xuyxanii jirtan. Mislee yaadachaa gartee guyyaa lola Uhud san. Guyyaa lola Uhud nama 70 turaa shahiide sahaabaarraa. Ammoo isaan guyyaa lola Badrii namni 70 irraa ajjeesaniiti 70 booji'an laal dachaa lama jechuudha. Qultum ni jettanii anna haadha akkamitti gartee cabinsi kun nu dhufaa karaa rabbi keessatti osoo lolu jirruuti akkami rabbiin nu cabsaa jettaniiti dhannii baddanii. Na dhagayaa jeen isiniifin hima. Qul jii yaa Muhammad huwa cabinsi isinitti argame san guyyaa lola Uhud sani min indi anfusikum lubbuma teeysan biraayi. Dogoggora isin dalaydanii qaalii ergamaa Rabbii diddanii jechu. Inna Allaha Rabbiin alaa kulli shay'in qadiir waa hundaarattuu dandeyaadha. Jira keenya bakka tana ija keeysaatiin gad xiinxalluu barbaachisa. Qur'aanni Rabbii kun hoggaa qara'amu ija keeysaatiin gad lallaaluu barbaachisa. Maaliif jennaan Qur'aanni Rabbii wanni qaraanuuf bu'aa isarraa argachuufi. Maal nuu dhaama waan jedhamu takka yeroo hunda if dura qabu barbaachisa. Amma sahabaa Rasuulaati jechuun ummata lallaafaa miti. Ummata halkan dhaabbatu guyyaa soomanu. Warra hin kijibne zikriin afaan isaaniitiin kuta kaddaan hin baane salaata shananuu yeroo isaa irratti eeggatanii salaatan zikrii godhan quraana qara'an waan gaarii nama ajajan waan hamtuurraa nama dhoorkan halkan hundi akkana dhaabbachaa bulan ummata dhugaa Rabbi sodaatu. Ummata kanaatiitu ajaja ergamaa Rabbii tokkuma qofa khilaafee dide laal tokkoo bar yaa obboleen kee bar lamaa miti. Battala rasuulli gartee bakka tana kaayee asiin sossoyinaa jee san qofa ogaa rasuulli faan cabsan ka'anii namni 40 boojuudha gartee furana jedhanii dhangala'anii dirree keessa seenanii bar. Sababaa saniif jecha isaan cabsee kaafira irra moosise Rabbiin mee laala. Bakka tana galla laala. Xayyib warra ammaan tana lolu jiru kana hoo maaliif Rabbiin akkana cabsaa jettee hoggaanii fi gaafate deebisaa yaatuma kana keessa argatta. Badii gaa waan isaan dalagu jiran nuti hin beeknu biran jirru badii isaan dalagu jiranii jiraa qaalii Rabbii godhuu dhabuu keessatti. Saniif Rabbiin akkanatti ummata kaafiraa kana irra aansa malee abadan wallaahi Rabbiin silaa irra aansu jennee dhugumaan ayata kana qalbiidhaan itti amanu qabna. Akkamiin Rabbiin nama islaamaa cabsa? Hay Rabbiin kaafiraaf tumsa? Kaafiraa maarree godha? Laa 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 jecha akkanarraa if eegaa. Hedduu if eegaa jecha akkanarraa. Osoo jecha tokko tokko osoo addaan hin baafne yoo dubbatte ibidda jahannam keessa funyaan keetiin Rabbiin itti si gad darba. Hin beektu ati. Zaahira kana ilaalta malee badii isaan dalagu jiran hin beektu. Ammoo Rabbiin abadan nama hin zallamu, nama hin miidhu. Isaanuma saniitiitu dogoggora dalagu jiran, dogoggora kam dogoggora Rabbiin tokkichi isaanitti beeku. Kanaaf Rabbiin isaanii tumsuu dhabee kaafiruma sanuu irra sallaxe. Sii galtee? Tana qaceellotti hubachuun keenya dirqama ta'a jechuudha. Ajaja rasuulaa tokko didaniiti Rabbiin kaafira irratti aansee ilaala. Lubbuma teessan biraa jeen deebi'e. Akkasi beekuun barbaachisaadha jechuudha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولئن متم يو دوتان فراشة خيسنرتي ركبستني أو تكاو قتلتم دري لولا أصولو جرتني يو دوتان la ilallaahi garuma Rabbiiti tuhsharuuna kaatanii wali qabamtanii ka'uu dura gaayi eega kaatanii boodatti tuhsharuuna wali qabamtan waan addunyaa irra dalaydan khayrii yoo taate jannataan hamtuu yoo taate azaaba Rabbiin galata isinii galchaa ammoo akkaataa lachuuttuu garuma Rabbii deebitanii. Fabimaa rahmatin sababaa rahmata Rabbii keetiitiin linta laaftee fi lahum isaaniif rasuula baanaa bara. Sababaa Rabbiin rahmata godhee qalbii tee keessa rahmata kaa'eeni laafteef ummata kanaaf. Sii miti jechuu Rabbiitu akkana sii kanne kana. Walaw kunta osoo taate faddan nama haala hammaatu nama xixu nama arrabsu nama jecha jajjabaa namaan jiru osoo taate galiiza nama jabaatu alqalbi qalbii jabaatu kan rahmata hin qabne jechuun waa takka illee goggogaa qalbii goggogaa osoo taate lanfadduu ni deemanii takkaa'u ni dhangala'anii min hawlika moggaa keetii jechuun si biraa dhangala'anii namuu sitti namanuu jeen. Tanaaf amma ayata kana keessa maal dhaamu jira ya Rabbiin ulamaa'iin namni da'waa nama godhu namni waan gaarii tokko nama yaamee hamtuurraa nama dhoorku dhiiraas haa ta'u dubartiis haa taatu. Koflaa, seeqaa, gammadaa, aaruu dhabanii obsaadha, nama saniif rifachaadha da'waatti godhuu qaba. Nama gartee nama arrabsu, nama nama xixu, nama nama xiqqeessu, nama haala hamaa namarra dalagu ta'uu hin qabu. Namni da'waa godhu jechuudha. Maaliif jennaan, al ulamaa warasatul anbiyaa'i, ulamaa'iin dhaaltuu anbiyoota waan taateef. Fa'fu, irra dabri, anhum, isaaniif irra dabri, dhiifama godhiif. Guyyaa san rasuula dhiisanii biraa ce'anii, qarrinfoo rasuulaa cabxee, mataa rasuulaa fottoqee, rakkoon guddoon irra geesse rasuula keenya. Itti naariin, irra dabriif. Wastaghfir lahum, araarama rabbii kee kadhadhuufi. Washaawiruhum, mariyadhuun isaaniin, fil amri, waan takka takka keessatti dhugaa barbaachise mari'achuuniin mari'adhuun. Fa'idaa azamta, ammoo hoggaa murattee, eega marattee booda, mari'attee booda, fatawakkal, irkadhu, ala Allahi, rabbi irratti irkadhu. Inna Allaha, rabbiin, yuhibbu, ni jaalata, almutawakkiliina, nama dhugaan isarratti ergatu qalbiidhaan ni jaalata. Rabbi irratti hirkachuun afaan osoo hin ta'in qalbiidhaan wajjii walitti hidhaadha ummata keenya. Waan tan akka gaariitti hubadhaa. Qalbiidhaan wajjiin walitti hidhaa. In yansurukum Allahu, yoo isiniif tumse Rabbiin, falaa gaaliba, namni hinjifatu hin jiru, lakum isin. Abbaan fedhe meeshaa lolaatii fi heddummina waraanaatii fi waan fedhe yoo qabaatan. Wa in yakhzulkum, yoo isin xiqqeesse, Rabbiin isinii tumsuu baate, faman, eenyu, dhalladhii, inni, yansurukum, isiniif tumsu, min ba'dii, eega Rabbiiti? Tanaaf bar namarratti hin hirkatinaadha jaa ummata keenya. Eenyu, Ameerikaa faa irratti hin hirkatinaa, Chaayinaa faa irratti hin hirkatinaa, Raashiyaa faa irratti hin hirkatinaa, warra gartee meeshaa gurguddoo lolaa qabu irratti hin hirkatinaa. Dur ammallee ni yaadadha, amata 35n dura gaafa Jaarraan Abbaa Gadaa, Rabbi rahmataa godhuu fi, jihaada jee gartee alaabaa isaa san irratti laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah katabee dhufe sanii, ummanni warri gartee kaafirtootaa ka faallaa isaa deemu kuni, ka Oromoo fi hin ji'u kuni, ummata gartee olii kanaanu dhufe, karaa dhiyaa kana ummata keenya sammuu isaanii gara galchanii, wallaalota homaan beekne kana, yoonii fi laa ilaaha illallah tana baandiraa irra katabnee deemne, Ameerikaan nu gargaaruu, nu biraan dhaabbatu, nu jeesan, nu fixaa, addunyaan cuftee nu duultii jedhan. Egaa Rabbitti namannee, warri Rabbitti namaniin akkana jedha. Kan Rabbitti amane immoo abadan akkana hin jiru. Kun Afgaanistaanonni, uummanni Afgaanistaan kilaashiini Ameerikaa meeshaa gurguddoo addunyaa sodaattu qabu san wallahi cabsee dhukkeetti kaasee, dhiigaa miti imimmaan boochisee, biyya isaaniitti akka deebi'an isaan godhe. Biyya isaan nyaachisanii, biyya, wallahi wabillaa, ilaa hangammaa dhiigarraa boo'u jiran. Ammallee uummanni Xaalibaan ijoollee, uummanni Xaalibaan ijoolleen dardaroota shabaabni xixiqqaan san Raashiyaa addunyaan zamana san sodaattu bara 80mootaa keessa wallahi biyya nyaachisaniiti, biyya Afgaanistaan keessaa odoo dhiiga bu'anichi keessaa baasan Raashiyaa. Sababa sanitti bitintin taate, dawlaa bakka meeqa dawlaan Islaamaa keessaa baate. Xiqqeessee Rabbiin. Tanaaf hin hirkatinaadhaa namarratti, meeshaa lolaatii fi waan fedhan waa qabaatan. Meeshaan ifiin hin loltu. Yoo Rabbiin si xiqqeesse abbaan fedhe sii tumsuu hin danda'u. Laalaa kunoo Gazzaa xiqqoo tana. Gazzaa uummata xiqqaa kana laali. Ameerikaa fi Israa'elii, Jarmanii, Faransaadha. Kun cufti irratti walii galanii kanatti waraanaa fi meeshaa hundatti kennanii, amata 3 kun halkanii guyyaatti wanna goolu jiran dadhaban uummata. Uummata hanga xiqqaa kana wallahi. Sababuma kanaanuu Awurooppaa fi Ameerikaa keessatti nama meeqa amanaa jira yaa wallahi. Akkamitti uummanni kun uummata kana dura dhaabbachuu danda'e? Humna isaaniitii miti tun, humna uummata Rabbiiti malee. Humna birootii jiraata Rabbiin gargaaru hin jedhanii. وعلى الله، ربما qofa irratti, فليتوكل, irkatu kunu, المؤمنون, mu'minni. Meeshaa irratti hin hirkatina, heddummina waraanaa irratti hin hirkatina, waa takka irratti hin hirkatina. وما كان, waa hin taane ka barbaachisu, لنبي, nabiyyi kiyyaaf, أن يغل, hatuun. Khaa'ina jechuun hatu jechuudha. ومن يغلل, namni hate, يأت, ni dhufaani. Bimaa galla waan hate san yawmal qiyaamati guyyaa qiyaamaa fida. Akkamiin nabiyyiidhaan waan akkanaa jettanii jeen. Meeshaan takka bannaani rasuuli furachuun dhabu jaan akkanumatti. Summa tuwaffaa eegasii Rabbiin isiniif kanna guutee. Kullu nafsin cufa lubbuudhaatiifuu maa kasabat waan dalayte. Odoo irraan hin ribne kan isirran keenya. Wahum laa yudlamuuna odoo isin hin miidhamne jechuudha. Afaman ittabaa saboo namni deeme ridwaan Allah jaalala Rabbii jala namni deeme karaa Rabbiin jaalatu jala deemee qaalii Rabbii godhe waan gaggaarii dalage kaman baa kaman akka nama baa'a deebi'ee ni ta'ee bisakhaxin dallansuu min Allahi Rabbi irraa taate akka nama Rabbiin irra dalane dallansuun hin deebi'ee ni ta'ee hin taane wal qixaa miti. Namni dallansuu Rabbiitiin deebi'ee qaalii Rabbii dide wa ma'waahu qubsumtii isaa bikinni irra qubatu jahannamu ibidda jahannamii. Wa bi'sa waa hammaatee almasiir deebi'iin isaanii ibidda jahannam ta'uun waa hammaatee takkaa waa fokkatee jedha. Hum isaan darajaatun isaan darajaadha qaban darajaatu isaaniif jira inda Allaahi Rabbiin biratti darajaa ol dhabdu. Kaan jannata qaba kaan azaaba. Addunyaa irrattis akkasuma. Namni Rabbitti amanee fi Rabbitti hin amanin darajaan isaanii wal qixaa miti. Adda adda. Wallaahu Rabbiin basiirun ni arga bimaa ya'maluuna waan isaan dalagan. Ya'maluun hoggaa jiru. Ta'maluuna waan isin dalaydan. Akkana wal dhabeekan. Laqad wallaahi dhugatti manna Allahu Rabbiin qanani'e manna jechuun ni qanani'e Allahu Rabbiin alal mu'miniina mu'mintoota irratti idh ba'atha wayta erge fiihim isaan keeysatti rasuulan ergamaa min anfusihim bani aadam irraa ta'e ka isaan beekan shanyii isaaniitiif waa hunda jechuudha. Yatluu ka qara'u afaan isaan beekaniin alayhim isaan irratti aayaatii aayata Rabbii Qur'aana wayuzakkiihim ka isaan qulqulleessu waan isaan qulqulleessu isaanirra qara'u wayu'allimuhum ka isaan barsiisu alkitaaba jechuun Qur'aana walhikmata hadiisaas wa in kaanuu tahanii turani min qablu odoo ergamaa Rabbii hin ergaminiin duratti lafii dalaali wallaahi jallina keessa tahanii turani mubiin jallina ifa galaate. Awalamma asaabatkum saba cufuma hoggaa isin xuyte musiibatun musiibaan takka hoggaa isin xuyte qad dhugaa ammaas asabtum xuyxanii jirtan isiniisi misleyaa dachaa lama xuyxanii turtanii guyyaa lola Badri. Qultum ni jettanii sanuu ammaas hin qaanfattani. Annaa akkamitti haadha musiibaan tun akkamiin nu xuyxii nuti nama Rabbitti amane diin Rabbiitiif lolu jirra akkamiin nu xuyxii jettanii qul yaa Muhammadoo deebisaa kanniif. Huwa wanni cabxanii gartee xaaxxee bantaniif guyyaa san guyyaa lola Uhud sani min indi anfusikum dogoggoruma lubbuu teessan biraa dalaydanii. Min indi anfusikum jechuun dogoggora lubbuu teessan biraa dalaydan Rabbi waa takka waan isin godhe hin qabu. Ifiif dogoggortaniiti Rabbi akkana nu godhe jettanii. Inna Allaha Rabbiin alaa kulli shay'in qadiir waa hundaarrattuu dande'aadha. Isinii tumsuu irra dande'aadha. Irra isin aansuu irra dande'aadha. Humnitii Rabbii jabdu. Tanaaf Rabbiin isiniif tumsuu hin dadhabne ammoo dogoggora isin guyyaa san dalaydanii qaalii ergamaa Rabbii diddaniif akkas taatanii beekaadha. Jeen duuba Rabbiin.